jabina Oromoo yoo agartu waan Oromoon godhu yoo agartu waan san hangam garaa qulqulluudhaan Oromoon yoo hojjate waa akka argu isinii himuuf hin barbaada. Ayyaanni guyyaa kaleessaa kabajame ofii kootii dhugaa dubbachuuf yoo taate bakka 3 dhaqee kaleessa qofa eventii garaagaraa 3tu ture. Hedduun Oromoodha ammoo tokkochuma irratti argamuu hin dandeenye. Keessattuu warri Minnesota keessa jirtanii dammaqa hirriba keessa jirtanii hirribaa ka'aa isiniin jedha. Oromoon eventii 3 qabaata. Eventiin tokko probably nama muraasa qofa ilaaluu danda'a, garee muraasa qofa ilaaluu danda'a. Eventiin lamaa garuu Oromoota hunda ilaallataa ture. Oromoota hunda ilaallataa ture. Garuu namni eventiin garagaraa jiraachuun isaatiin waan garagaraati. Inni biraa kana birachi dabartanii yoo ilaaltanii guyyaa kaleessaa dhugamatti Rabbiin kadhate uummanni Minnesotaadha. Warri iddoo gaara irratti bahee irreecha tulluu yookiin irreecha arfaasaa irratti Rabbiin kadhatee guyyaa kaleessaa yoo viidiyoolee awwaraabaatiin ture yoo agartan marga goggogaa isin agarsiisaan ture. Margi akka malee goggogaa ture, aduun akka malee ho'aa ture. Aduu keessa yeroo teettu keessattuu qophii yaadannoo Haacaaluutiin wal qabatee kan Rosebery Island gubbatti gaggeeffame wal qabatee aduun akka hamaa ture, sammuu nama diraa ture. Kan irreechaa ammoo gaaddisa jalatti kabajamaatiin ture. Garuu iddoo irreechaa san keessatti wanti ta'e tokkotu jira. Wanti ta'e maali? Rabbiin kadhatan. Oromoon ayyaana irreechaa kana wanti inni kabajuufi ayyaan irreechaa kan arfaasaa kun yookiin ammootu tulluu jedhamu kun kan kabajamu yeroo qonnaan bulaan midhaan isaa facaafatuudhaaf deemu yaa Rabbi rooba ragaa nuu roobi, yaa Rabbi rooba ka sa'a miine ka nama miine ka waan facaafanne hin miine ka biyya haree hin deemne nuu roobii midhaan kanallee midhaan nuti si amannee si facaafanne kana biqilchii midhaan godhii sana booda dachaa 10 ta'ii 100 ta'ii akka dandeettii keetitti oomisha gaarii nuu kenni Rabbiin kadhatanii rooba kadhataa turan kaleessa Minnesota keessatti. Dhugaa dubbachuuf roobni hin jiru ture hanga dhiyoo kana margi bishaan illee yoo obaastu dachiin akka malee goggogaa ture. Kaleessa namni mee viidiyoo sayyoo laaltan ani hin beeku har'a Rabbiin kadhannee boru nuu roobaa jedhaa ture. Har'a Rabbiin kadhannee boru nuu roobaa jedhaa ture manguddoon tokko har'a ammoo rooba ajaa'ibaa roobe kuno. Roobni kun amma rooba abiyyiiti jettammoo rooba Oromoon garaa qulqulluudhaan yoo Rabbii isaa kadhatu. Dhaala kana this is a miracle beeka. Ummata summii walitti qabdee bakka takkatti guurtee garaa dhukkuba garaa baay'aatiin Rabbiin kadhachuurra namni Rabbitti kan qulqullummaa Oromummaa sanaa amanee gadi bahanii Rabbiin kadhatanii har'a kunoo Minnesotaan akka jirtutti rooba barooba. Yaa Rabbi baga gammadda warri kaleessa irreechisan dhattanii Rabbiin achi kadhattan. Probably namoonni tokko hiikaa biraa itti kennuu danda'a. Rabbiin yoo kadhattu Islaama ta'uudhaaf miti Rabbi kasi dhagahu. Jala sararaa himadha. Oo kiristaana ta'uudhaaf Rabbi sin dhagahu. Waaqeffataa ta'uu Rabbi si dhagahu. Amantii dhabuufillee Rabbi sin dhagahu hundidu. Rabbi kasi dhagahu. Garaa qulqulluudhaan Rabbii kee kadhannaan Rabbi si dhagahu. Waan barbaaddu Rabbirraa ni argatta. Namni keenya wanti wallaale summii garagaraa waliin baatee kun abiyyiin deeggaraa kun abiyyiin mormaa iddoo tokko waliin yaanee Rabbiin kadhannaa Rabbi sin dhagahu. Dhugaa isinitti hima nama addaan qoqqoodamee ilaalcha garagaraa qabu kun diina waliin dhaabbataa kun ammoo ummata isaatiif dhaabbataatiin gargaaru kana Rabbiin irraa du'aa isa irraa fuudhuun ulfaattu. Kanaafi ammas ergaan an ummata Oromootiif dabarsu. Rabbiin yoo kadhattan jalqaba garaa keessan qulqulleessaa kadhadhaa. Onnee guutuudhaan kadhadhaa. Ni argattan Rabbirraa. Dhugaa wanti godhamu hin jiru. Yeroo baay'ee dhimmi roobaa kun biyya keessatti illee wantoonni akkanaa kun mudannoo yeroo hedduu qaba. Garuu ammoo Rabbiin kadhadhaa. Onnee qulqulluudhaan kadhadhaa. Akka amma Abiy Ahmad rooba duumessaa roobsisaa osoo hin taane xiyyaara Abiy Ahmad keemistirii Abiy Ahmad guyyaa takka keemistirii qara'een beeku Abiy Ahmad keemistiriidhaan rooba akkamitti akka roobsanii nu hima. He never been in chemistry class for a single day. Hin baranne dhugaa isinii hima. Guyyaa takka isaa foormulaa bishaanii dubbatu dhageettanii beektu ganaa yoo korraje malee hin jiru. Dhabichi korrajaadhaan hamaadha. Kanaaf Oromooti jabaadhaa. Inni biraa garaa qulqulluudhaan bakka jirtanitti du'aayii isin godhuu qabdan takkatu jira. Du'aayiin kunis ijoollee biyya Arabaa jiraniif. Ijoollee biyya Arabaa jiran. Ijoollee maatii
isaanii biyya san keessa dararamanii walakkaan ijoollee sana siyaasatu biyyaa baase. Jaalattanii jibbitanillee yoo xiqqaate walakkaan isaa. Yoo xiqqaate walakkaan ijoollee sana booda kan ammoo ijoolleen jiruu keenyalleen fooyyeffannaa jedhanii warri biyyaa bahan jiru garuu the majority siyaasa mootummaa biyya sanii tu biyyaa baasa. Even jireenya jijjiiranna jedhanii biyyaa bahuun mataan isaa rakkoo siyaasaati. Akkam ta'ee jireenya jijjiirachuun rakkoo siyaasaa ta'aa jechuu danda'a namni siyaasaa hin beekne. Aangoon tokko yookiin ammoo mootummaan tokko yeroo aangoo qabatu hujiilee haarawaa hanga kanaa ni uuma. Dargaggeessa kootii fi hujii uumaa jedheeti aangoo kan qabatu malee dargaggeessaaf uumaa hin uumu. An aangoo 4 kiiloo taa'ee galee taa'aadhaanii miti kan seenamu aangootti. Amma biyya keenya keessa wanti jiru rakkoon guddaan jirtu nuti siyaasaa tana waan hin beekneef nama jireenya isaa jijjiiratuudhaaf biyyaa bahe siyaasaadhaan adda goone ilaalla. Osoo nageenyi Itoophiyaa keessa raate oorruu abbaa isaa yoo qotate ilmi qonnaan bulaa tokko oorruu abbaa isaa qotachuu qonna jibbee gabrummaadhaaf yookiin mana hidhaa arabaatti kan deemu hin jiru. Gammoojjii saaraatti kan deemu hin jiru. Qurxummiin akka isa nyaatu kan deemu hin jiru. Biyya Suudaanii fi Ijipti keessa qaxxaamuraa kalee fi tiruun isaa irraa bahee biyya itti onneen isaa irraa bahee biyya itti gurguramutti hin deemu. This is all politics. Jireenyi yeroo tokko tokko amma waan tokko dhagaya. Warroonni masgiida keessa jiran gorsa isinii haa ta'u. Warroonni masgiida keessa jiran tokko tokko siyaasaan masgiida seenuu hin qabdu jedhan. Namoonni sammuu biltsiginnaa qabda yoo taatan dhimma keessan. Garuu masgiidootii sheekonni kenna. Siyaasaa yoo sirriitti hin hubanne an dhugaa isinii himaa namni siyaasaa hin hubanne hawaasa bulcha jechuun hawaasa hoggana jechuun rakkisaadha. Rakkisaadha. Amantiin siyaasaa keessa hin seeninii jettu takka illee hin jirtu. Ayyoota quraana dubbatan yookiin ammoo sheekota jedhan hunda isaaniitu ima dhageenyaa bakkuma amantiin yookiin masgiida yookiin charchii keessatti yookiin iddoo waaqeffatamutti masgiida keessatti dhimma siyaasaa dubbachuun haraamii bakki itti jedhamu tokko illee hin jiru. Tokko illee hin jiru. Baasuus hin danda'an. Garuu namoonni tokko tokko jechuudha. Jaleewwan OPDO tokko tokko dhugaa jirtu walitti himna. Warroonni siyaasaa keessa hojjechuudhaaf dantaa addaa qabani masgiida fuudhanii siyaasaa irraa fageessu, sheekota fuudhanii siyaasaa irraa fageessu, darasoota fuudhanii siyaasaa irraa fageessu. Isin quraana qara'uu malee dhimmi siyaasaa isin hin galchu. Isin quraana qara'uu malee biyya bulchuun isin hin galchu. Jarri biyya bulchani. Namni biyya bulchu kamuu amantiin bulchee siyaasaan bulchee siyaasaadhaan yookiin ammoo caasaa mootummaatiin bulchee siyaasaadhaan ala hin jiru. Waan kana hubadhaa. Waan kana hubadhaa uummanni Islaamaa. Har'a Gojjam keessatti paarlaamaaf kan wal dorgomaa jiru qeesota. Finfinnee keessatti namni akka Daaqoon Daani'eel jedhamutu paarlaamaadhaaf wal dorgoma. Uummanni musliimaa garuu masgiiduma ofii qabuu keessatti rabbiin du'aa kadhachuuyyuu du'aa nama tokkotti xiyyeeffataanaan hollatanii dheessu siyaasaa nutti hin fidinaa jechuun bal'atee mul'ataa jira. Jaalattanii jibbitanis. Uummanni musliimaa siyaasaa irraa dheessitanii masgiida siyaasaan hin seentu jedhee warri yaadu warra gabrummaa ofirratti fedhaa jiru akka taatan beeka. Yeroo amantiin islaamummaa babal'attu waraana gaggeeffamaa tureemi, jihaada gaggeeffamaa tureemi. Gabrummaa jalaa bahuudhaaf ammoo waraanni hin barbaachisu, siyaasaan hin barbaachisu, ebaluun mormuun hin barbaachisu. Yoo nama kan mormanu taate garee kana jalatti nama maallaqa masgiidaa kennutu nurraa hafaa jettanii warri yaaddan. Masgiidni Rabbi nama onneen isaa qulqulluu, hiyyeessa onneen isaa qulqulluutiin ijaaramuu qaba. Maallaqni illee achirraa dhufuu qaba malee maallaqa nuu kennee miidhaa mootummaan sun Itoophiyaa irraan gahaa jiru ilaalcha siyaasaa nama madda maallaqaa nuu ta'u kana afoo hin dhaabbannu jettan taanaani dhugaa isiniif himaa ani quraana san agarsiisa. Abbaan fedhe biyya fedhe itti baay'e kun amma rakkoo masgiida tokko lamaatiif itti beeka biyya keessatti illee rakkoo kana dhufaara. Waan akkasii dabala. Sheekonni galatoomi Ustaaz Raayyaa. Ustaaz Raayyaa abbaa macaa hardhaa dhimma ijoollee Arabootaa biyya Arabaa keessa rakkataa jiran irraa waan takkaa daqiiqaa 15 kan ta'u dubbatee jira. Raayyaa abbaa macaa
We know that dhiibbaa isarra jiru. Pressure isarra jiru hin beekne. Qeeqa isarra jiru hin beekne. Duula isatti jirus ni beekne. Garuu duulummaan fedhe isinirra jiraatu. Sheekonni yoo dhimma ijoollee biyya Arabaa kana every day during salat yoo ka ummata keessan dammaqsitanii rakkoo ijoollee sanaa dubbachuu kan dandeenye taanaan rakkoommaan masgida keessatti rakkoon charchii keessatti rakkoon waaqeffataa biratti yookiin iddoolee amantiilee hundaa keessatti dubbatamu ajandaan kanaa olii isa kami? Isa kami ajandaan kanaa olii? Majlisni Itoophiyaa, majlisni Oromiyaa dhugamatti yoo rakkoon saba kanaa quuqama ka isinitti dhagamtu taate masgida Itoophiyaa keessa jiru qabsoo Oromiyaa keessa gaggeeffamtu Itoophiyaa keessa gaggeeffamtu gargaarsa masgidni gubatee masgida ijaarraa yoo jedhame ijoollee biyya Arabaatiin dura hirmaannaa guddaa qabu namni qabu jira. Mee namni hirmaannaa guddaa ijoollee biyya Arabaatii ol ijoollee biyya Arabaatii ol Itoophiyaa keessatti masgida ijaaruun Itoophiyaa keessatti hiyyeessa gargaaruun biyyoota gurguddatanii fi doolaaraan taphatan dhiisa. Biyya baqaa keessa taa'anii namnummaan akka ijoollee biyya Arabaa kana masgida gargaaru, hiyyeessa gargaaru, qabsoo gargaaru, miidiyaa gargaaru dhugaa walitti taa'imni yoo taate hin jiru. Hin jiru. Simannaan isaan hayyoota keenyaaf godhaa turan deeggarsi isaan qabsoo Oromootiif godhaa turan hardhallee godhaa jiran deeggarsi isaan buqqaatota naannoo Sumaaleetiif godhan deeggarsi isaan ummata Wallootiif godhan ummata Wallaggaatiif godhan ifatti ol bahamee dubbatamuus baatu galanni ijoollee kanaa yoomillee akka amma argaa jirru kennatti masgida hundattuu cal jettanii afaan keessan zippi godhattanii masgida keessatti ajandaan barumsaa jum'aa waaziin isin gootan I am sure kana booda waa'ee hajjii himuu miti. Dhugaa walitti himna. Waa'ee dirqama islaamaa himuu miti. Jalqaba sheekonni sagalee ummataa ta'aatii dirqama keessan baya. An dirqama islaamaa islaamni tokko kana godhuu qaba kanaa miti yeroo kana keessa kanamatti himuu qabdan. Hinjiru kanaa miti ka himuu qabdan. Ka himuu qabdan sheekonni amma lammiin keenya rakkoo keessa jira. Ilmaan warri hayyama biyya Arabaa keessa jiraachuus ta'e biyya Arabaatiin ala seeraan alallee cabsee seene kan ta'e Itoophiyaa keessatti hadha kan rakkachaa jiru. Kan yoo rakkanne itti iyyinu ijoollee waan san godhaa jennuun ijoollee biyya Arabaati. Dubartoota biyya Arabaati. Dhiira biyya Arabaati. Rakkooleen tokko tokko haa jiraatu iyyuu malee. Biyya Arabaa keessa rakkoon tokko tokko haa jiraatu malee. Yeroo ijoolleen dhiiraa tokko tokko shamarran keenya rakkisanii miidhaa irraan gahan miidiyaa kanarratti waan deemaa ture hundi keessanuu ni beektan. Kanaan ala garuu walumaa galatti yoo xiqqaate ijoolleen parsantii 90 ta'an keessattuu shamarran biyya sanii keessattuu haawwan biyya sanii gargaarsi isaan ummata Oromootiif godhaa turan laal biyya Arabaa kana yeroo kaasan yeroo tokko tokko warri amantii kiristaanaa biyyattiin biyya mootiin islaamaa yookiin biyya islaamaa waan jedhamtuufi biyya mootiin islaamaa yookiin biyya islaamaa waan jedhamtuufi ijoolleen achi keessa rakkachaa jiranillee islaamumatti fakkaata. Garuu sabni Itoophiyaa amantiin Itoophiyaa keessatti argamtu tamu umriidhaan osoo addan baasin kan ijoolleen biyya sana dhalatan dabalatee jechuudha. Ijoollee biyya sana dhalatanii dabalatee kan maatiin isaanii waggaa 40-50 jiraatu dabalatee har'a biyya Arabaa keessatti kabajaa sareen Ameerikaa qabdu hin qabu. Kabajaa sareen Ameerikaa qabdu hin qabu. Kanaaf sheekonni hayyoonni dubbiin jirtu dubbii Makkaa fi Madiinaa lafa jedhamtu tana Rabbiin lafa sana achi eebbisee hawaasa biyya sana bulchaa jiru dhugaa walitti himna. Amma yeroo tokko tokko mootummaan Suudii homaa biyyan goonee jedhan. Mootummaan Suudii homaa biyyan goone warri jedhu jira. Mootummaan Suudii nama hayyama seeraa qabu
hayyama seeraa qabu seeraan biyya sana keessa jiraachuutti mirga qabu yeroo mana hidhaatti guru maalin godhini maal tafee mootummaa Saudii irra dhaabbattan namoonni tokko tokko mootummaan Suudii homaan hungoone mootummaa Suudiin balaaleffatina tokko tokko ammoo Abiyyiin hin tuqinaa jedha. Abiyyiin tuquu miti dubbiin mootummaa Suudii tuquu miti mootummaan Suudii wanti inni godhaa jiru yakka hojjetaara dhara hojjetaara shira xaxaa jira. Abbaan seeraan ala seeni homaa gochuu hin dandeenyu. Ameerikaa keessatti illee seeraan ala seennaan ni hidhamta. Yes ni darbamtas yoo keeziin kan kee itti amaname ammoo mirga jiraachuuti miti hanga lammummaa Ameerikaa taatu siif kennama. Saudi Arabiyaa keessatti garuu ijoolleen achi dhalatti kan biyya Itoophiyaa jedhamtu tana maalummaa isiituu hin beekne har'a mana keessatti dhokataniiti gadi bahuu fi ol galuu dadhabanii kan jiran. Kanaaf biyya Saudi Arabiyaa tana sheekonni kenna maqaa harka irra qabu osoo hin taane dhugaa jirtu itti himuun amma majlisni Oromiyaa majlisni Itoophiyaa sheek Ustaaz Raayyaa biraan nagaa ergaatan namni Ustaaz Raayyaa agartan itti hima daqiiqaalee 15 viidiyoo raabdeef galatoomi garuu kun gahaadhaa miti. Majlisni Oromiyaa majlisni Itoophiyaa musliimni Itoophiyaa maal godhaa jiran gaafiidhaan isinirraa kan qabnu gaafii isinirraa qabnu wanti waan biraa godhaa jedhaan jiru ijool osoo sheekonni jiran osoo masgiinni biyyattii sana keessatti hanga Daani'eel Kibrat sodaatu masgiinni hanganaa ganda keessa hunda jira jedhee hanga sodaatu baay'inni masgiidaan rakkisee agaritu aba musliim ta'orraa hanga inni jedhu akkamitti ummanni musliimaa hawaasa isaa dammaqsee qeerroon isaa dargaggeessi isaa gara biyya Arabaa akka hin deemne biyyi Arabaa is a hell anymore kan jedhu akkamitti dadhabdan. Kana wanti jiru dhugaa jiru walitti himuun barbaachisaadha. Har'a biyyi Arabaa tarabbiin eebbise lafa rabbiin achi keessatti eebbiseen sanaan ala mootiin biyya Arabaa bulchaa jiru san maali garaagarummaan inni Fara'oona nutti maatiin amantiidhaan nutti himtaniin adda addummaan inni qabu. Nama mirga jiraachuu qabu nama mirga gadi bahee hojjechuu qabu tokko yeroo inni mana hidhaatti guru maali biyyi sun kabajaan ummanni kun itti godhu dhuga shira isaan xaxaa jiran dhara isaanii itti jara keenya dhageeffadha. Zayita lafaa bahe rabbitu baase rabbitu uume zayita sanarraa zayita san nu gurguranii gaaza sanaan ijoolleen keenya maallaquma nuti irraa binnu tanaan ashkara isaanii ta'anii mana isaanii keessatti darbama fooqii irraa hanga darbamuu kan gahan sababa ummanni musliima Itoophiyaa keessa jiru orgaanaayizeeshinii anatu siif jira jedhu hin qabneef dhaabbata anatu siif jira jedhu waan hin qabneef majliisa anatu siif jira jedhu waan hin qabneef osoo majliisni Itoophiyaa majliisa jabaa ta'e laalaa hubadha addunyaa tana keessatti ummanni amantii islaamummaa dhaga'uudhaan fudhate Itoophiyaa ummata islaamaati. Dhaga'uudhaan fudhate ummata amantii islaamummaatiin jabaatu Itoophiyaa keessa jira. Ummata biyyattii sanaa keessaa ammallee harka walakkaa ummata ta'u ummanni musliimaa. Garuu ummanni musliimaa gaadii bahee afaan tokkoon ta'ee dhimma ijoollee biyya Arabaa kana dubbachuun masgiida jiru hunda keessattuu siyaasa jettanii kana dubbachuu hin qabnu kan jettan taanaani. Isin masgiida keessaa bahuu qabdan akkuma amma dura dhugaa isinii ma dhageeffadha waa takka isinii ma yeroo qeesonni charchii keessa ta'anii mootummaa irratti yookiin ammootu ummata Oromoo irratti shira xaxan maal jedhaa ture yeroon geesseen saroota masgiida charchii keessa seenanii jedhaa ture. Charchii keessa saroota seenanii malee amantiin matsaafni qulqulluun isaaniillee ka dubbite Oromoon jibbamuu qaba Oromoon akkas ta'uu qaba kan jedhu hin jiru. Masgiida keessa teettanii dhimma ijoollee biyya Arabaa tana dubbachuu wanti isin dhoorgu taanaan namoonni sun ammas ergamtoota diinaati sarootuma masgiida keessa seente jennaan. Garaagarummaa takka illee qabu kana dhugaa jirtu walitti himuun. Kanaaf sheekonni imaamman masgiidan majlisni Oromiyaa majlisni Itoophiyaa hayyoonni amantii Ahmadiin Jabal fa'a dabalatee warroonni paarlaamaadhaaf fiigaatiin jirtan yoo rakkoo ummata kanaa irraa kan dubbanne yoo rakkoo kana falatti goona kan hin jenne paarlaamaan isin fiigdaniif hin jiru. Silaa Ahmadiin Jabal keessaa baheera eenyu namoonni kuwa warri paarlaamaa miseensa achi keessatti haftan. Kanaaf yaa Oromoo yeroo hunda yoo dubban waa hedduu wanti nu dhukkubsuuf amantii hin tuqinaa qofa jennee mootummaan waan isin godhe hubadha.
mootummaan Haile Sillaasee irraa as qabanii maal jedhan? Mootummaan amantii keessan seenuu amantiin mootummaa keessan seentuu jedhan. Isii amantiin ortodoksii garuu akka feete biyya gooti. Gara feete gara galchaa oolti. Oromoon musliimaan ammoo maal jedhan? Oh, ati musliimaa miidhaa dhimmi siyaasaa sin galchu. Isa kana kaappii godhanii namoonni tokko ammallee masgiida keessa lakkaa dhimma siyaasaa asitti hin dubbatina. Nuti siyaasaa keessa hin seennu. Nuti rabbiin kadhanna. Rabbi siyaasaa dhiisii biraa deemisiin jedhe hin jiru. Rabbiin siyaasaa keessatti ati gahe Kaamil Shamsu, yes, thank you. Rabbiin siyaasaa keessatti ati dirqama hin qabdu siyaasaa keessa hin seenini kan jedhe hin jiru. Hin jiru. Kanaaf sheekonni ummanni Oromoo amma yoo sheekota jedhan sheekota gandaan jiraadhuuti miti kan jedhaa jiru beeka. Sheekonni biyya Arabaa keessatti illee salaachisaa jirtan. Kanneen Oromoo taatan, kanneen Oromummaa qabdan, mootummaan biyya Arabaa keessa isin keessa jirtan suni mootummichi mootummaa majnuuna. Mootummaa gowwaadha. Mootummaa dabeessa. Abiy Ahmediin garaagarummaa hin qabne. Dabeessummaan isaa nama illiigaalii seene, of course, homaa gochuu hin danda'u, seera qabsiifadha jedhuu danda'a, galaa jedhee ofirraa deebisuu danda'a, garuu ijoollee mirga biyya sana keessa jiraachuu viizaa qaban. Yeroo qabdee mana hidhaatti guurtu, haadhaa fi ilmoo yeroo adda baastu, biyya Islaamaa keessatti dhiiraa fi dubartii mana hidhaa tokko keessatti yeroo hiitu, shari'aan isin Saudi Arabiyaa irraa namni barachuu danda'u isiitami. Isiitami mee dhiiraa fi dhala mana tokko keessa akka hidhan. Itoophiyaa keessattuu dhiiraaf dhalaan mana tokkotti ni hidhamu. Ameerikaa keessatti dhiiraaf dhalaan mana takkatti ni hidhaman. Biyya Arabaa keessatti bara kana wanti argaa jiru dhiiraa fi dhala mana tokko keessatti hidhuudha. Maal jechuudha isiin tun? Mootummaan kun mootummaa shari'aadhaa fi kabaja shari'aa beeku? Mootummaan kun kabaja mootummaa Islaamummaa beeku? Namni hidhame badii fedhe haa qabaatu. Addunyaa keessatti for the first time manni hidhaa dhiiraaf dhalaa wal bira bakka takkatti itti hidhamte Saudi Arabiyaa biyya Islaamummaadhaan beekamtu tana taatee mul'atteerti. Kanaafi har'a ilmaan Itoophiyaa Tigraay irraa qabee hanga gadi ummatoota kibbaatiin bahutti, Gaambeellaa irraa qabee hanga lafa Soomaaliyaatiin bahutti namni tokko yeroo gaafatamu eessarraa baate yoo jedhan an Itoophiyaa yoo jedhuu baate yoo wanti isaan gaafatan maal ID kan kee fidiidhaan. Yeroo waraqaa eenyummaa fidan waraqaan Itoophiyaa isaa Itoophiyaa jedha taanaan waraqaan eenyummaa isaa yookiin paaspoortiin inni duraan qabu osoo viizaa seeraan qabu jechuudha. Itoophiyaa jedha taanaan fedhi Somaaleetaa, Adareetaa, Affaartaa, Guraageetaa, Tigreetaa, Amaarataa saba kamiiyyuu yoo ta'e har'a ija tokkoon garaagarummaan qabu. Kanaafi ummanni musliimaa mootummaan biyya sana bulchaa jiru, biyya Saawudii bulchaa jiru mootummaa Islaamaatii miti. Jala sararaa beeka. Mootummaan Islaamaa dhiiraa fi dubartii bakka takkatti hidhu abadan inuma hin jirre. Osoo namoonnummaa hidhaman sun qofti kiristiyaanuma qofa ta'anii warra bakka takka hidhamuudhaan bakka takka taa'uudhaan yookiin masgiida tokko charchii tokko keessa waliin taa'uudhaan rakkoo hin qabneeyyuu osoo ta'anii jechuudha. Dhibba warri hidhame kun osoo ta'anii sirrii miti. Never addunyaa kana keessatti mana hidhaa tokko keessatti dhiiraa fi dubartiin jaarraa kana keessa hidhamuun hin dhagahamne. Kanaaf jenna mootummaan kun mootummaa Islaamaatii miti. Jala sararanii beekuu qaban. Inni biraa gaafii tokko deddeebi'ee biyya Arabaa irraa gaafii nutti ergitantu jira. Namoonni tokko warri miseensa OPDOdha hin beekna. An Abiyyiinuu hin beeku jettan isin irraa mul'ata. Dubbiin tun dubbii Abiyyiitii miti. Dubbiin tun dubbii mootummaa Arabaa. Dubbiin tun dubbii namummaati. Dubbiin tun dubbii baqataati. Oromoon biyya garagaraa keessa baqatee, Itoophiyaanonni biyya garagaraa keessa baqatanii erga harka mootummaa seenanii booda kabajaa isaanii malu argachuu qabu. Akka namaatti, akka hidhamaan biyya sanii tokko itti ilaalamutti ilaalamuu qabu.
adunyatti illee beeksanii baqatatu biyya kana na wajjin jira baqataa kana adunyaan na gargaaraa falatti godha jechuu qaban kun godhamaan jiru namoonni tokko amma maal jettanii gaafii kana warra mootummaa Saudi Arabiyaa keessuma osoo jirtan isin hin beekne waan takka isin ibsa wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh mootummaan biyya Arabaa rakkoon tokko ka isin beekuu qabdan amma gaafii nu dhufaa jiru keessa hiriira maaf nuuf hin baasnee gaafii jedhu kaastan hiriira biyya Ameerikaa keessatti Kaanaadaa keessatti Jarman keessatti Awustiraaliyaa keessatti Yuroop keessatti Faransaay keessatti hiriira maaf nuuf hin baanee jettan look carefully mootummaan biyya Arabaa mootummaa majnuuna akka biyya sana bulchaa jiru kun kan waan godhu nama hidhuufuu nama hidhiniineeyyuu addaan hin beekne kun amma dura Kaanaadaatti dubartiin takka mirgi dubartii biyya Arabaa keessa kabajamaa hin jiru Saawudii keessa kabajamaa hin jiru jettee sochii garagaraa aktiivizimii garagaraa eegaltee Kaanaadaa irratti namni hedduun isaan hordofanii tokko jibbaa islaamummaatiif illee jecha hiriira sana akka makamee jira tokko ammootu haqaa jiruu dubartiin dhugamattuu miidhamtee jirti jedhee mirga dubartii kabajamuu qaba jedhee hiriira kana makame booda mootummaan Saudi Arabiyaa maal godhe imbaasii Kaanaadaa kan Saudi Arabiyaa keessa jiru sana cufe mootummaa gowwaa agartanii akkamitti hiriirri narratti bahamaa jedhee jechuudha hiriirri akkamitti narra bahamaa akkamitti anaan mormitan jedhee imbaasii Kaanaadaa kan Saudi Arabiyaa keessaa isin qabdu cufee ture mootummaan suni mootummaa sammuu zayita yookiin gaaza boba'aatiin yaadu malee mootummaa sammuu namaatiin yaadu hin qabdu biisu particularly mootiin amma biyya sana bulchaa jiru jechuudha mootichi amma biyya sana bulchaa jiru mootummaa sammuu gaazaatiin amanu malee mootummaa sammuu nama barateetiin amanu miti biyya guddina of dura saba biyyattii sanaa yaada hin qabne biyya karoora akkamitti akka guddatan hin qabne biyya guyyaa gaazni sun dhumate qamadii kadhachuudhaaf deemtu akka taate quba of hin qaban biyya ammoo rabbiin achi keessa waan buuse isii qoruudhaaf taa'u akka taates hin beekan biyya goggoyduu qamadii Itoophiyaa irraa kadhataatiin turte gaaza rabbiin achi keessaan kennee gaazni sun gargaarsa Ameerikaatiin bahe yookiin malee gargaarsa isiitii miti yuu kabaase gaazumaayyuu bar so gaazni kun hadha kabajaa itti godhee namaa ol isaan fakkeesse malee kaleessa Saawudiin gargaarsa daabboo Itoophiyaatiin jiraachaa turte hadha garuu galata sana wallaaltee lammiilee Itoophiyaa irraa gara isiititti baqatan kana bifa kanaan rakkisuun isii rakkoo dadhabina ummata Itoophiyaati dadhabina charchoota Itoophiyaa dadhabina masgiidota Itoophiyaati dadhabina organizationii amantiilee Itoophiyaati Abiy Ahmed biyya Arabaa keessa maal gaafachaa ture biyya Arabaa keessatti charchiin nu hayyamamuu charchii hayyamuu miti lammiin kan kee kabajaadhaan jiraachuu hin dandeenye lammiin kee charchii hayyamuu miti biyya san keessatti lammiin kan kee kabajaa argatee hin jiraanne lammii biyya alaa kana biyya Arabaa keessatti lammiin Oromoodhaa kabajaa wanti itti dhoorge wanti kabajaa dhoorgisiise maal yoo jettan Itoophiyaadha Abiy Ahmed mootummaa TPLF kan kaleessa ture mootummaa har'aa bilchiginnaa qofiin jedhu isatu kabajaa lammiilee teennaa dhoorge kana jala sararaa beeka osoo amantiin ortodoksiin cimaan kaatolikiin cimaan amantiin kiristaanaa jajjabaan jiraatanii kan mirga lammiilee isaanii islaamas haa ta'u kiristaanaaf haa ta'u haqaan dubbatan osoo jiraatanii Saawudiin ijoollee biyya Arabaa san jirtu waan akkasii irratti hin gaggeessitu osoo majlisni jabaan biyya keenya keessa jiraate Saawudiin ijoollee Itoophiyaa irratti waan hangana ga'u rakkoo hangana ga'u abadan hin geessitu rakkoon keenya eessa jira beektanii ilmaan Oromoodhaa yuunivarsiitii Goojjamiif Gondar keessatti lubbuu isaaniitiif sodaataa barataa turanii du'aa barataa turanii Tigraay keessa du'aa turanii Tigraay illee Oromiyaa Tigraay illee naannoo Amaaraa keessa dhufu ijoolleen Tigraay dhumarratti mootummaan Tigraay labsii maal labse ijoolleen koo mootummaa naannoo Amaaraa keessa dhaqanii akka hin baranne labseemi laala biyyi kan takka kabajamuudhaaf Abiy Ahmed amma kijiba ofii onutu kabajuudha beedha Abiy Ahmed bara ilaalla Oromoon naannoo Goojjam deemee Gondar deemee kabajaa hin qabne Tigreen naannoo Gondar Goojjam deemee achi keessatti nagahaan baratee galuu hin dandeenye biyya Arabaa keessatti maal eegna ka
Itoophiyaa keessattuu yuu kabajaan hin jirre ilmaan Oromoo akka barbaadanii ajjeesanii namni ajjeese ittiin gaafatamne. Wanti Suudiin Arabiyaan nurra goote wanti dubbannuuf abbootiin amantii dhimma kana dubbatanii abadan ilmaan Itoophiyaa ilmaan Oromoo kana booda biyya Saudi Arabiyaa hujii barbaachaaf deemuu osoo hin taane qe'ee isaa keessatti mootummaan Itoophiyaa hujii uumu mootummaa Itoophiyaa funyaan uranii hujiin akka uumamu liqiin ijoollee kanaa biyya sana keessatti kenname ijoolleen kun biyya isaanii keessatti gabrummaa jalaa bahuudhaafis ta'e hiyyummaa jalaa bahuudhaaf akka carraaqan hojjechuun dirqama ta'uu danda'uu qaba. Isa kana yoo hin goone isa kana irratti yoo hin hojjenne dhugaa dubbachuudhaaf yoo taate wantummaan nuti goonu maali? Har'a ijoolleen biyya Arabaa bari mootummaan Itoophiyaa ilmaan Oromoodhaa qeerroon Oromoo dargaggeessi Oromoo buqqa'ee biyya Arabaatitti bahuun biyya keessaa bahuun waa hedduun faayidaa irraa argateera. Tokko qeerroon isaan qabsaa'u hin jiru. Tokko lammaffaa Itoophiyaa keessatti hujii uumuu waan dadhabeef mootummichi humna isaatii ol waan ta'eef ijoolleen hujiin akkitti uumamu maal ta'ee jira jechuudha. Viizaadhaanii ijoollee dubaraa biyya Arabaatti gurgurachuu. Ijoolleen kun ammoo kan viizaadhaan bahuu hin dandeenye of gadhiisanii biyya san keessaa akka ba'an daangaa biyyattii sanaa bananii gadi dhiisu. Yoo kana gootu hojii dhabeeyyiin biyyattii sana keessaa xiqqaataa deema. Because biyya namaatitti maal jiru? Mana hidhaa jiru. Hidhamtoota biyya Arabaa ta'u. Itoophiyaa keessa hojii dhabdee biyya Arabaa dhattee hidhamaa taata. Mootummaa kanaaf boqonnaa kennita. Kanaaf qeerroo Oromoo nu haa ga'u baqachuun waltaanee lagatti baanee boolla gadi qonnee oorruu abbaa kennaa bakka lafa jiidhaan jirutti bishaan meetira 30 meetira 50 gadi baasnee motora takka waliin taanee binnee jallisii qe'ee kenna keessatti haa hojjetannu. Hin deeminaa gara biyya Arabaa. Biyya Arabaa deemuu irra Keeniyaa poolisni isii nama saamtu bira deemuu wayya. Ijiptiin har'a Itoophiyaadhaan diina taate keessatti ilmaan Itoophiyaa kabaja addaa qabu. Ijiptiin har'a Itoophiyaadhaan diina. Saudi Arabiyaan garuu Itoophiyaadhaan fira guddoo michuu guddoodha. Abiyyiin harkaaf ganama galgala ambaasii itti jijjiiratanii waan jedhan hubadhaame eessa jirra jedhaa laala yaa ilmaan Oromoo. Eessa jirra jedhaa laala. Kanaaf adara sheekonni qeesonni daaqonoonni Oromoo fi Oromummaa beektan ijoolleen quraana qaraatanii masgiida keessatti ganama galgala charchii keessatti dirqama keessan baatan ummata musliimaa guyyatti yeroo 5 agartan akka salaata salaattaniin nama 2 ta'uu 3 ta'uu sheekonni ni gartan akka salaata salaattaniin dhimma ijoollee Arabaa kana itti hima biyya keessatti awarenessii ummataa uumaa namni baqachuun qabu biyya Arabaa mootiin kun mootii hamaa ta'ee jira ijoollee keessan manaa hin baasina sangaa gurgurtee hin ergin sa'a gurgurtee hin ergin lafa gurgurtee hin ergin kontraata kennitee hin ergin wanti sii dabrooyitu hin jiru ilma kan kee lubbuun dabraa jedhaa ittima yoo kana gootanii siyaasa keessaa fagaattanii waan rabbi jaalatu dubbattan jaalattanii hibbitanii illee siyaasa irraa fagaachuun abaddan hanga masgiinni Oromoodha hanga masgiinni Islaamaa dhimma rakkoo biyya sanaa hin dubbannetti gabrummaan Islaamni jalatti kufuudhaaf deemu gabrummaa Daani'eel Kibrat paarlaamaa seenee sittiin deemullee argi hubadhu. Paarlaamaan Itoophiyaa waggoota 5 dhufuuf daaqonootaa fi qeessotatu keessa caffara. Sanuu qeesiin haqa hin qabne qeesiin saba lamaa ija tokkoon hin laalle jechuudha. Osoo qeesiin saba lamaa ija tokkoon laale paarlaamaa guute sheekonni illee bifa sanaan osoo paarlaamaa guutanii waa namatti tola. Biyya amantiidhaan bultii ummata rabbiin sodaatutu achi keessa seenee jennaan. Amma garuu seexaanatu paarlaamaa seenaadha. Seexaanatu paarlaamaa seenaadha. Paarlaamaa seexaanaatiin buluuf deemti Itoophiyaa waggaa 5 dhufu. Jaalattanii jibbitan illee ni gartu kana. Paarlaamaa seexaanaa labsii addaasin labsanii yaa rabbi kana seexaana maal nuuf fidde yoo isin hin jenne fulbaana dhufu gartan. Birraa as deemu kana gartan. San ta'uu baannaan ofirraa qabsooften. Kanaaf yaa ummata musliimaa yaa sheekota musliimaa
warra afaan ani isinit dubbadhaa jiru kana dhageettan keessattu Oromoo masi yookaan saba biraallee taatu Oromiyaa keessa guddatte siyaasa irraa dheessitanii sabni kan kee dararamaa jannanni addatti isin argattan hin jiru. Siyaasa irraa hin fagaatina. Siyaasatti abbaa ta'a. Siyaasa irraa mootummaan fagaadhu gasiin jedhu aangoo ofii dhuunfatee si ammoo mana charchii keessatti masgiida keessatti dallaa xiqqoo sitti ijaaree achi keessatti hidhuudhaafi. Cabsii bahi. Be out of box. Cabsii bahi. Guyyaa ati sana cabsitee baat. No. Tarabbii masgiida keessatti tan jireenya addunyaa tanarraa ammoo 4 kiiloo paarlaamaa keessatti hojjechuu qaba jedhiitii murteeffadhutti seen. Yoo kana goote asittillee boru fuula rabbiitittillee kabajaa qabdan. Har'allee dachii tanarratti boru fuula rabbiitittillee jechuudha. Paarlaamaa seentee waan rabbi jedhu yoo goote maal wanti si dhorgu? Haraamummaa qabaa haraama keeyyanni jedhu jira paarlaamaa seenuun sheekni imaamni. Musliimonni paarlaamaa seenuun haram eddoon itti jedhu jira. Kanaafi jabaadha ummanni musliimaa hin rafina dammaqa gabrummaan isinit dhufuudhaaf deemtu gabrummaa xiqqoo miti. Wanti Saawudii Arabiyaan har'a ta'aa jiru biyya kiristaanaa yoo ilaaltu biyya musliimaatti waa balleessaa jira. Biyya musliimaatti akkas godhe jedhaati jaalattanii jibbitanillee ka achi keessan miidhamaa jirullee namni fagoo irraa ilaalu musliima biyya san dhaqee achi rakkataa jiratti fakkaata addunyaa gurguddoo irratti. Garuu kan miidhamaa jiru Itoophiyaa irraa dhalachuu isaa qofaan jechuudha. Kanaaf adara jabaadha ijoollee kanaaf sagalee ta'a. Siyaasaa irraa ammoo hin fagaatina. Siyaasaa irraa hin fagaatina. Ummanni musliimaa siyaasaa irraa fagaatee Abiy Ahmed jimmaan dhaqee ummata musliimaa harka tumsiisu suni ummata musliimaa harka aangawoota siyaasaatiif dhahuudhaaf isin jaalatanii aangoo isin fiduudhaaf ammoo isin hin jaalatan. Abiy Ahmed musliima ni jaalataa warri jedhan tokko jiru bar. Osoo Abiy Ahmed osoo musliima ka jaalatu taate jalqabenni islaama ture maaf kiristaana ta'e? Gaafii kana ka deebisa. Abbaan feete gaafii kana deebisa. Abiy Ahmed he was a Muslim. Abbaan isaa islaama. Quraana qara'eera. Abiy Ahmed akka inni musliima jibbu guyyaan isa agartu miidiyaa irratti afaaniin sossobe. Laala waan Abiy Ahmed jedhe dhageeffadhaa. Kitaaba isaa irra waan inni barreessaa irratti yoo ta'e sangaa tokko marga jala qabaa qilee irraan geessitaa jedhe. Qilee irra erga gahee booda duubaan xiqqoo wasii achi dhiibdee jira. Ummata musliimaa Abiy Ahmed akkasii isinitti taphataa jira. Harka isin dhoofsisa nu malee maqaa rabbii kan kaasaa ture hin beeku. Bara kana waggoota kana maqaa rabbii kaasaa ture jedhe. Ummata kiristaanaatiif miti sun. Gowwamsu ummata islaamaatiif. Dhugaa walitti taa'imni. Ummanni kiristaanaa Itoophiyaan guyyaa dhalattee irraayyuu Kuushilandi booda jechuudha. Erga miliinik dhufee booda faayidaa aangoon qabdu Ortodoksiin Itoophiyaa beeka. Ka faayidaa aangoon qabdu hin beekne, ka faayidaa majliisni qabu hin beekne, ka faayidaa ummanni musliimaa orgaanaayizdi ta'ee hojjechuu hin beeknee fi mi'aa isaa irraa waa takka muratee hin beekne ummata musliimaati. Kana dhugaa walitti himna. Muratee hin beeku waa takka illee. Osoo Itoophiyaa mootummaa Itoophiyaatiin hin dubbatin osoo ucci guddaa hin chaappaa hin dhayinii fi musliimni biyya alaa bahee hin jiru. Musliimni biyya alaa wajjin bahee akka majlisaatti dubbii godhan beeku. Warri Ortodoksii ammoo addunyaa hunda wajjin hayyama eenyuyyuun gaafatan achi bahanii waan fedhan godhu. Musliimni ammoo ni raftan. Kanaafi sossoba Daani'eel Kibret jaalale inni musliimaaf qabu Oromoon hin beekne jiru. Akka malee isin jaalataami? Kiristaana Itoophiyaa keessa dhugaa isiniima. Ortodoksii Itoophiyaa Amaaraa san keessa namni akka Daani'eel Kibret musliima jaalatu hin jiru. Abiyyi jedhe anaa miti ka jedhe kan. Garuu haasawa isaa yoo gootaman namni akka Daani'eel Kibret Itoophiyaa jibbu hin jiru. Amaarri maal jedha beektanii? Maannነትን ንገረኝ ጓደኛዬን ንገረኝና ማንነትን እነግርሃለሁ ጀዳ ሂሪያ ከንኬ ነትሚ አን ኤኙማ ከንኬ ሲፈኒ ማይዳ
namni Daani'eel Kibrat beektan yaa Oromoo namni Daani'eel Kibrat beektan hanga inni ummata musliimaa jibbu beektan hiriyyaan Abiy Ahmad ammoo Daani'eel Kibrati Abiy Ahmad Daani'eelin akka ta'e Daani'eel ammoo Abiyyin akka ta'e kanaa ol an wanti isiniin jedhu hin jiru. Tanumaa ol wanti ani isinitti hin jiru. Kanumaa ol wanti ani isinii himu hin jiru. Hin jiru. Keessattuu namni musliima taate Abiy Ahmad waliin dhaabbattu Daani'eel Kibrat waliin dhaabbattu ati musliimaa miti jala sararee si himaan. Rabbi bira dhaqxee judgmentii si barbaachisu. I can judge you man. I can judge you because Daani'eel Kibrat maal jedhe seetan. Abiy Ahmad Daani'eel Kibrat walta'iinsaa waliin jiraachuu uummata musliimaa kana guyyaa kan gadi ba'ee maal jedhe uummata Oromootiin. Riisarchii godhee uummata musliimaa irratti duulli inni bane duula xiqqaadha. Amma musliima taatee ati Daani'eel Kibratiif harka ka dhooftu. Abiyyiif harka dha'u jechuun Daani'eeliif harka dha'u. Daani'eeliif harka dha'u jechuun Abiyyiif harka dha'udha. Jaalattee jibbite Abiyyi eessa dhalateen dhimma kiyyaa miti. Obboleessa haadha kiyya irraa ba'e maaf hin taane? Maaf obboleessa waliin dhaladhe maaf hin taane? Abiyyi Oromoodhaaf hin ta'u, Abiyyi musliimaaf hin ta'u. Sossobeet afaan mi'aaweet ummata musliimaa harka isin dhoofsisee korojoo isin naqee qilee isin guuruudhaaf. Kana ol Abiyyiin irraa wanti argatan. Abiy Ahmad namni Jawaar Muhammadiif galata hin galchine. Namni kabajaa Jawaar Muhammadii hin beekne. Namni musliimii biyyattii sanaa Hamzaa Booranaatiif faayidaa Hamzaa Booranaa hin beekne. Akka musliimaatitti gatiin qabdan. Gatiin qabdan dhugaa isinii hima. Isa kana waan beekuufi ummata musliimaa afoo dhaqee harka tumsiisa. Yeroo baay'ee bakkeen inni nama baay'inaan harka itti tumsiisu eessa? Baay'inaan harka itti tumsiisu eessa? Mee waan akka isin haimu? Abiy Ahmad ummata Oromoo hin jaalata akka ta'e. Abiy Ahmad jechuun kafaafaayidha. Ummata gandaan nama addaan nama qooduudha. Wallagga dhaqee gowwaa Arsii jedhee Arsii arrabse. Hubadhaa. Harargee dhaqee afaan goommaatiin jedhe. Afaan jimmaatiin jedhe. Hubadhaa. Afaan jimmaatiin iskoorti goommaa jechuun goommaa shanaffaadha. Yogguu Harargeen dhimma iskoortii dhimma paaspoortii irra qabeessanuun. Afaan jimmaatiin. Gujii Boorana dhaqee afaan gujiitiin. Afaan baaleetiin jedhe. Qoqqoodee si bulchaa jira. Jimma dhaqee ammoo maal jedhe? Ummata jimmaa walaloodhaan faarse. Dhageeffadhaa. Walaloodhaan faarsuu qofa osoo hin taane rabbi jennaa jedhe. Ummanni jimmaa hedduminaan musliima akka ta'e waan beekuufi nama rabbi jedhe kana ummanni musliima fayyaalessaa. Awoo namichi kun rabbi jedhaa jira. Akkuma Birhaanuu Naggaa. Abiy Ahmad kanee balaa Itoophiyaayinoo jedhe sana. Ummanni musliima nama rabbi jedhee afaan mi'eeffatee tole hunda isaatu nama haasawa gaarii itti haasa'e hundaatu nama haqaati itti fakkaata. Nama hujiidhaan madaala. Nama hujii isaa laala malee afaan isaa hin laalina. Yeroon geesseen haasawa mi'aan haasawuuf na deeggarta taanaani ati wata konti beektu hin jiru. Yeroon geesseen lafarratti dhimma Oromoo dubbatu kana hanga dubbatu maal hojjetaadha kan madaalamuu qabu. Jawaar Muhammad ummanni Oromoo kan jaalate waan dubbate moo waan inni lafatti waan dubbate sana hojiirra oolchuudhaan malee Jawaar Muhammad ta'uudhaaf miti Oromoon kan Jawaar Muhammad jaalate. OMN miidiyaa ta'eef miti OBN illee miidiyaadha ONN illee miidiyaadha Kelloonis miidiyaadha EBS miidiyaadha. Ummanni Oromoo OMN wanti jaalateef wanti inni hojjete sun hojii gaarii waan ta'eef haqatti lafarratti waan hiikameef. Abiyyi garuu Wallagga yoo dhaqu Arsii arrabsaa. Harargee yogguu dhaqu lakki loqonni jimmaa akkasii miti jedha. Yeroo Harargeen nuti nama hin qabnu sin keessaa guyyaa Harargeen jedhu ani keessanii miti jedheen. Minnesota dhufe an keessanii miti. Ani jimma ani Harargeedhaa miti jedheen. No he's not. Dhugaa walitti himu. Abiyyi ganda keessaa uf baasuu nama hin dandeenye. Amma paartilee siyaasaa hedduminaa waliin fide kana ilaalina. Jalli isaa rakkoon isaa jechuudha. Dhugaa walitti himu yoo taate Abiyyi gandummaa ummata Oromoo gandaa walitti buusaa kan jiru Abiy Ahmad. Gandaa walitti buusaa kan jiru. Bakka dhaqee hundatti haasawa isaa laalaa hordofaa.
bakka dhaqee hundatti Tigraayin dhaqee warqa hizbi noo jedheen laal ummata Tigraayin ummata warqii jedhee dubbateefi waggaa tokko booda ammoo lafarraa warqii san lafarraa guure maal jechuudha kun maal jechuudha kun የትግራይ ህዝብ ወርቅ ህዝብ ነው ጀቴ ኡመተ ትግራይ irratti ወራነ ዱለ በኑን ማል jechuudha an የትግራይ ህዝብ ወርቂ kan jedhu taanaan jechi an dubbadhe suniif gochi an dalagu sun wal simuu danda'u qaba የትግራይ ህዝብ ወርቂ ta'e dhabaatee sun waan biraati jechi inni jedhe sun የትግራይ ህዝብ ወርቅ ነው የትግራይ ህዝብ ጀግና ነው የተፈተነ ነው ኢትዮጵያን የፈጠረ ነው jedhee dubbatee barinni hatta asiin kan nu gahe ummata Tigraay jedhee dubbate ummata miidhamee jedhee dubbate hatta deebisee miidhaaro alaaka wanti inni dubbatu wanti inni godhu faallaadha eengadda wanti inni jimmaan deemeef yoo xiqqaatee an dhalataa jimmaati jimmatti kufe taanaan abiyyi kufeedha hamilee kiyyatu na cabaa mataa ol qabachuu hin danda'u ummanni jimmaa adaraa rabbii nan salphisina adara rabbi ummanni keetu si wajjin hin jiru naan jedhe rabbi heddummeessine ke jedhe sun san kadhataa ture oromoo san kadhataa ture garuu sila ummata maallaqaan bitu ilaala mootummaan kun waa godhaanu naggaadee irraa funyaan uree naggaadee $500,000 kennee jira filannoo kanaaf $500,000 ganda gandaan osoo gaafatan qonnaan bulaa irraa kiisaa waan tiishartiin bitamu mana irra deemanii milishaa qallabsiisaa gan tiishartii ittiin bitan ilmaan oromoo garuu biyya arabaatitti rakkachaa jiran ilmaan Itoophiyaa garuu biyya arabaatti rakkachaa jiran hubadhaa waan kana salphaa miti tiishartii laala hubadha ampulii akkana wal garagaltu agartanii ampulii akkana wal qabanii jedhu kun ampuliin wal garagaltu hin jirtu Abiy Ahmed ifa samitti ibsaa ampuliin isaa samii laaltii bar ampuliin isaa samii laalti ampuliin kan laaltu gaggaragalti nama rabbiin garagalche ta'uu kanaan beektan faallaa ummataa aduudha hubadha aduunuu gannama garagalti adummaan guddittiin sunuu tandachii tana hunda adunyaa tana hunda ibsitu gaggaragalti ampuliin Abiy Ahmed samii ol garagalti Samit. Mee wadda maalis ampooliin samii keessa ol garagaltu kun hiikkaan isinii galeera ummanni isii jala jiru gaaddidduu jala jiraattaniidha gaaddidduu ta'enna jalaa hin baatanidha isini dukkareessinaadha ol ibsine malee isinitti gadin ibsinuudha ifaan isin argattan hin jiruudha kana jala sarara hubadha mallattoon tokko akkanumaan hin filamu ampooliin samii laaltu abadan dhagaamee hin beeku there is no light biyya feetan deema magaalaa feetan deema mana feetan keessa deema karaa irrallee deema ampooliin samii keessa ol jirtu magaalaalee gurguddatan qofa keessatti decorationidhaaf kan kaahamu jira siree cinaa kan kaahamu agartanii ampoolii siree cinaa kaahamu zeero shaamaa san ampoolii zeero shaamaa siree cinaa kaahamu sun isiin ol ifti kanaan ala yoo xiqqaate 99% of ampoules ampooliin kamuu 99% gaggaragalti samitti miti kan garagaltu kanaafi ummata akkanaa kanneen ummata waan hojjetu hin beekne hiikkaa isaa hin beekne kana ummanni oromoodhaa filannoon guyyaa boruutitti oromoon gaggeessu hin jiraatu filannoo guyyaa boruu ummanni biyya sana irra hirmaattan dhaqxan geettan taanaan wanti isin gootan silaa namni mormu hin jiru achi seentaniimi waraqaa san tarsaasii keessa guuri dhageeffadhaa oromoo waraqaa sana tarsaasa waraqaa tarsaasaa itti darba tarsaasa dhaquu ilaalaal maaliif gabaasni nu ga'aa jiru hafuu hin dandeenyu lubbuu keenyaaf nu sodaachisanii jiranii iddoo sana dhaquun dirqama nutti ta'aa jira maal haa goonu warra jettaniif warra yoo bakka mormitoonni jiran jiraattan lafa mormaan jirutti hunda isaaniitu nama hunda isaaniitu filaatii disqualify ta'a waraqaan yoo mormitoonni kan jiranii bakka mormitoonni hin jirre yoo ta'a jiraattan ammoo
bakka OPDO'n kophaa isii ol dorgomtu maal bilxiginnaa jettanii bakka bilxiginnaan kophaa isii ol dorgomtu OPDO'n jechuudha. Iddoo san yoo taatan ammoo yeroo korojoo bakka itti darbite san seentan suuta jedhaatii waraqaa mummuraa bakka lama mummuraa gaarbeeja xixiqqoo deebisaatii karaxiitii guutaa biraa deema. That is what you have to do. Eenyuyyuu sin argu yoo namni si bira dhaabbatee si ilaala jedhe obboleessoo narraa deemi. Narraa deemi jedhin. Kana godha tasaasaatii itti guura. Wama takka gochuu hin danda'an. Jarri already korojoo bira akka mo'attu beekteerti garuu nuti sin deeggarree tarsaastee itti guuru. Tarsaastee. Kaleer na fakkaata. Opshiniin kun opshinii filannoo irraa namni maaliif ujubaa rakkisoo akka ta'ee waan jiruuf jechuudha. Shandhat dhayxus haftus rakkoo waan ta'uuf kana beeka. Inni biraa mootummaan Itoophiyaa beeksisa tokko baasee jira. Akka odeeffannootti lammiileen Ameerikaa Itoophiyaa akka hin seenne mootummaan Ameerikaa gorseera. Mootummaan Ameerikaa gorseera. Lammiileen Ameerikaa Itoophiyaa akka hin deemne mootummaan Ameerikaa gorsa addaa kenneera. Lammiileen Ameerikaa tikeeta murattanii jirtan I'm sure that tikeenni keessan suspend ta'ee jira. Tikeenni keessan suspend ta'ee jira. Erga Ameerikaan lammiileen Ameerikaa Itoophiyaa akka hin seenne dhorge booda Abiy Ahmed ammoo lammiileen Ameerikaa viizaa biyya kiyya akka hin seenne jettee murteessiteerti. Itoophiyaan illee kana murteessiteerti. Isii dhageettanii Itoophiyaan Abiy Ahmed lammiileen Ameerikaa yoo waa muraasa keetti. Lammiilee Ameerikaati. Naadha warra green card qabu miti. Warra green card qabu lammummaa warri hin jijjiiratin jechuudha. Warri lammummaa hin jijjiiratin Itoophiyaa deemuu dandeettan. Warri deemuudhaaf yaadaa jirtan. Warri filannoo kana waliin diggisii gochuudhaaf deemaa jirtan yoo jiraattan. Kana sirrii dhagaa. Wanti isaan jette Itoophiyaan beeksisni jarbaaf amma tekistiidhaan warra biyya alaatii dhufee hunda rakkisaa jirani. Amma agarsiisuu hin danda'u malee bilbila kiyya keessaa hin qaba. Warra yeloo kaardii yoo qabaattan lammi Ameerikaa taatanii yeloo kaardii warri qabu. Warri yeloo kaardii qabu suni warra mawaacoo OPDO'dhaaf baasaa jiru. Miseensota OPDO'ti jechuudha. Miseensota biltsiginnaati jechuudha. Warri yeloo kaardii qabu. Warri yeloo kaardii qabdan seenuu ni dandeettanii Itoophiyaa. Warri yeloo kaardii hin qabne viizaa yookiin paaspoortii Ameerikaa qofaan seenuu hin dandeettanii. Itoophiyaan illee ibsa baasteerti erga Ameerikaan ibsa sana baasanii yookiin ammoo ejjennoo isaanii mul'isanii. Kanaafi Itoophiyaan viizaa restrictionii lammiilee Ameerikaa irra keettee jirti haa jennuufi. Galatooma. Amma dollar restrictionii maaf hin kennedha. Dollarri Ameerikaa Itoophiyaa maaf hin seenne osoo jettanii namatti tola. Dollarri Ameerikaa Itoophiyaa akka hin seenne seera baasaa. Seera baasaa osoo akkas gootanii namatti tola. Kanaaf lammiileen Ameerikaa of eeggannoo godha. Warri Itoophiyaa deemaa jirtan deemna jettanii yaaddan filaati istaatasii keessan cheek godha. Viizaan dhaxxaniitiin achi isinii dhaamu hin jiru jettee jirti Itoophiyaan. Congratulations jennaan Abiy Ahmed viizaa restrictionii lammiilee Itoophiyaa irra kaa'ee jira. Silaa osoo lubbuu qabaate, silaa osoo nama ta'e, ilaalaa wadha osoo mootii ta'e, amma mootii girrisaa namoota biraatiin jedha malee mootii maalii akka isaan jennu wallaalleerra. Wallaalaa dhuma. Amma laal. Mootummaan Ameerikaa aangawoota Itoophiyaatii fi warra aangoo qaban viizaa dhorgate. Abiy Ahmed ammoo lammiileen Ameerikaa Itoophiyaa akka hin seenne maaliif iccitii filannoo kanaa baasan jedhee waan sodaatuuf jechuudha. Iccitii filannoo kanaa baasan jedhee waan sodaatuuf amma isii restrictionii sana tekistiidhaan namoota garaagaraa bakka hundatti ergaa jira. Oduu ajaa'ibaati. Isa kana ka waan biraata isiniif dabalu. America is always ummata Itoophiyaa waliin jirti. Akka ummataatti. Mootummaa deeggarti. Saudiidhaa fi Ameerikaa wal bira qabnee halaallu. Saudi Arabiyaan ummatatti jirti. Ameerikaan garuu mootummaa jirti. Ameerikaan mootummaa abbaa irree kana viizaa dhorgatte. Saudi Arabiyaan garuu lammiilee Itoophiyaa keessaa qulqulleessina duula jedhuun duula kana eegalte. Duulli kun hangam Saudi Arabiyaan jibbaa lammiilee Itoophiyaatiif akka isiin qabdu kan itti mirkaneessiteedha.
Kayitti mirkaneessiteedha. Kanaaf ummanni Itoophiyaa kana sirriitti beekuun barbaachisaadha. Eenyuree diinni hadha wal dhugaa walitti himu. Eenyu hadha diinni, eenyu hadha kan saba rakkisaa jiru, eenyu kadha ummata isaa rakkisaa jiru yoo jette Saudi Arabiyaati malee Ameerikaa miti. Ameerikaan kunooti warri namoonni gara garaa ammaan gadi yoo kana dhufan jiru. Warri wal fuudhee dhufullee jira. Alright. Garuu warra viizaa haarawa hin harkifata kana booda Itoophiyaa irraa viizaa haarawa argachuun gubinyitiidhaan dhufuudhaan keessattuu Itoophiyaa irraa gara Ameerikaa seenuun hanga maalummaan namicha sanaa fira aangawoota Itoophiyaa ta'uu maal kun betta waa hedduu qulqulleessee sana booda ni argatan malee Ameerikaan lammiilee Itoophiyaa akka Ameerikaan seenneen dhoorgine. Anytime mirga qaban garuu Itoophiyaa wanta ammasiin gootee lammiileen Ameerikaadhaa warri yellow card jedhaniin green card Itoophiyaatti na fakkaata kalammummaa lammaffaa ittiin nama sobanii maallaqa ittiin nama irraa cirattu beekta. Isa qabdan malee jettee ummatuma Itoophiyaa dhalate. Ummatuma Itoophiyaa dhalatee biyya Ameerikaa keessa jiraatuu fi lammummaa Ameerikaa qabu Itoophiyaa seenuu hin dandeettanii Abiy Ahmed jedhe kuni it will be shame on you. It will be shame on you. Mootii jaldeessaa ta'uu kan kee, mootii gowwaa ta'uu kan kee uf beeksiste. OPDO kun ammoo isiniif salphina olaana. OPDO'n isiniif salphina olaanaadha. Ummanni ni mo'ata. Mootummaan zalaalam jiraatu hin jiraatu. Filannoon kijibaa guyyaa boruu isin gaggeessitan kun filannoo miti. Ummanni Oromoo bakka hin bu'u. Ummanni Oromoo bakka filannoo san godhatan maal godhaa jenne? Dhaquun dirqama taanaan lubbuu keetiif sodaattee iddoo filannoo sana dhaqxa taanaan yoo manatti hafuun kan hin danda'amne, yoo manatti haftee filannoo sana kennuu diduun kan hin danda'amne, yoo dhaqxe qoolla keessa seeni namni filattu yoo paartiin mormitootaa tokko keessa jiraate Amaaras haa ta'u maali haa ta'u hunduma isaaniitiif sagalee kenna. Bakka waraqaan disqualify ta'a. Waraqichi disqualify ta'a. Kanaan ala waraqaa duwwaa keessan kaayinaa waraqaa sana tarsaasaa bakka lamatti korjoo isaanii keessatti darba. Tarsaasaa waraqichi. Tarsaasaa. Waraqaa san tarsaasaa. Isinii galtii mi dubbiin waraqaa tarsaasaa korjoo guutaa. That's it. Korjoon gaarbeeja malee sagalee uummata Oromoo baattee deemuu qabdu hin jiraattu. Kana isin jechuu barbaada. Ammoo irra deebi'ee dhimma ijoollee biyya Arabaa ajandaa kiyya kan duraa kan ta'e uummata Oromootiif sagalee ta'a. Rabbiin galannaa gahu. Oromoon kaleessa yeroo duraatii fi irreecha tulluu kan jedhamu kan yeroo midhaan facaafamu godhamaa ture Itoophiyaa keessatti godhamaa ture irreechi biyya keessaa OPDO'n silaa miseensa isii qofaan kabajuu eegaltee jennaan biyya Ameerikaatti aadaalee badan hunda gadi deebisuudhaaf ummanni Oromoo Minisootaa kaleessa walgahii Rabbiin kadhateera. Rabbiin ammoo isaan dhagahee rooba har'a roobeefiira. Kalee roobni hin turre torbaanii ol roobni hin turre har'a roobni Minisootaa roobee jira. Duumessaa biyya Abadiin Sa'idaa Rabbiin qulqullichi Oromoon kadhatu sun akkasitti dhagahaa jechuudha. Akkasii naa jiraadhaa fayyaana ta'a isiniin jedhaa. Ergaa kana sheer godhaa. Feesbuukiin lammaffaa akkaan cufamee jira. Isii tanaan ammoo waa poosti gochuu hin danda'u. Laayivii seenuu akkuma goone seenuu danda'amee jira. Ulfaadhaa warri hangammaana wajjin turtan. Kana booda everyday yoo xiqqaate ganama sa'aatii wal fakkaataa irratti probably sa'aatii ma booda jechuudha. Sa'aatii kana wal agarra. Naaf jiraadhaa. Oromoo filannoon Itoophiyaadhaaf falaa miti. Falli Itoophiyaadhaaf kan ta'u mariidha. Mari'atanii biyya bulchan malee maraatanii biyya bulchan. Abbaan gadaa kaleessa waa jedhe. Gadaan bannaan biyya badaa ateeteen bannaan ilma badaa jedhan. Gadaan jechuun sirna biyya ittiin bulchuu, ateeteen ammoo sirna hormaata dubartii Oromoo, nageenya ilmaan Oromoon ilmaan argatu sana keessatti kabajaa ittiin qabu. Ateeteen dubartoota kabajaa, gadaan ammootu akka sabaatti kabajama. Kanaaf Itoophiyaa keessa gadaan hin jiru. Gadaan gadaa nafxanyaa taatee jirti. Sirna nafxanyaa jalatti Oromoon kufee hin kufu. Warroonni hardhallee mootummaa kana jala galtanii, mootummaa kanaaf ashkara taatanii, mootummaa kana wajjin harkatumaa jirtan of laalaa, of madaalaa gara saba keessanii deebi'aa. Mootummichi baankiin Itoophiyaa Commercial Bank of Itoophiyaan amma Amaarraan akkatti duula eegalte yoo tokko agartanii Commercial Bank of Itoophiyaa keessa doolaarri wanti jedhamu dhabameera. Doolaarri kan dhufaa jiru eessarraan qofa weettanii yoo lammiileen biyya alaa xiyyaara Itoophiyaa muratte. Yoo lammiileen biyya alaa xiyyaara Itoophiyaa muratte, the only source of American dollar is a flight ticket. Amma Itoophiyaa keessatti inni guddaan jechuudha.
Kanaafi yeroo ammaa rakkoon tokko kan jiru sababa doolaarri baankii komershaal baankii keessaa dhumateefi amma aktivistoonni Amaaraa Cooperative Bank of Oromia irratti duula addaa bananii jiru. Cooperative Bank of Oromia irratti duula addaa bananii jiru. Abiy Ahmed akka waan inni Cooperative Bankiidhaa fi maallaqa dabarsuu maal godhaadhani kuni soba. Cooperative Bank of Oromiyaan to'annoo Commercial Baankii jala jira waan Oromoo waan ta'eef Oromia International Baankii Bahar Daaritti ni guban. Cooperative Bank of Oromia Bahar Daar ni caccabsan. Har'a mootuu duula addaa itti banaa jiranii. Kanaaf uummanni Oromoo qabeenya Oromoo maqaa Oromummaa kana qabu itti duulanii dhabamsiisuudhaaf leellistoonni sirna nafxanyaa OPDO illee kana dammaqe amma duratti warra as keessa taa'ee arrabsu jira. Arrabni keessan eessumaa hunda ku Facebook irratti hafa. Yoo namni deebii isinii deebisuu baate uf arrabsitan jechuudha akkasin beeka. Namni tokko isin Facebook irra dabalatanii deebii isinii kennu isin tuffateeti. Nama tuffachuudha wala immoo wanti guddaan hin jiru wanti biraa. Kanaaf uf arrabsaa akka jirtan hubadhaa. Oromoo ta'ee qabeenya Oromoo Commercial Bank of International Bank of Oromia irraa an waan qabu garuu Oromoo tattachi keessaa waa qaba. Xiqqaatullee Cooperative Bank of Oromia irratti personally waa keessaa qabu garuu uummata Oromoo tattachi keessaa waa qaba. Yeroo diinni qabeenya Oromoo hunda dhabamsiisu isin biltsiginnaa jedhaa Amaara jalatti Oromoo warri kuffisuudhaaf deemtan Amaaraaf warri harka dhooftan kun uf qaba. Kanuma isiniin jechuu barbaada. Jiraadhaa fayyaa ta'aa guyyaa gaarii bakka jirtanitti warri yaadni kiyya isiniif hin taane please Facebookii kana jalan dhufina. Okay? Galaa gara mana keessanii Facebookii Abiyyi share godhaa. Facebookii Daani'el Kibret share godhaa. Facebookii Awaamota share godhaa. Facebookii warra haqan beekne kan dhara qofa dubbatu jechuudha. Kan kijiba malee waan biraan beekne san dubbadha. Kana jalaa baya kuni Facebookii Oromootaa qofa. Facebookii warra keessaniiti miti yookiin Facebookii gandummaa itti faarsan sanii miti. Facebookichi kun Facebookii Oromoota haqaaf dubbatanii qofa bayaa as jalaa. Yoo matakka sagalee keessan yaada keessanillee Oromoon hin barbaadu. Yoo barbaadan Facebookii keessan irratti deemaa dubbadha. An ammoo boru yoo Rabbiin isin sirreessee gara sagalee Oromoo haqa Oromootan agartan hin agartan jedheen abdadha. Yeroo dheeraa karaa dheeraa hin deemnu haqa Oromoo arguudhaaf dhugaa Oromoo arguudhaaf. Hundi keessanuu warri har'a qabsaa'ota Oromootti duultanii Jawaar Mohaammed nu haa ajjeefamu jettan mana kana keessa teettanii wal beekna. Guyyaan isin Jawaar Mohaammed guyyaa inni mana hidhaatii gadi bahe bar Jawaar siif harka tumaa turre bar Jawaar siif qabsaa'aa turre bar Jawaarii keenya guyyaan isin jettan ni dhufa. Bar Baqqalaa keenya guyyaa isin dhuftan nuuf jiraadhu goota keenya guyyaan isin jettan ni dhufa. In dhufa guyyaan kun guyyaan isin ani isin hin beeku. Oromoon anadhaan maqaa Facebookii kanaan nama hedduu keessa yaadachuu hin danda'u. Guyyaan isin yoo yeroon geessu agartan aboo goota ati jabaadhu jettan ani gootaa miti ani sagalee. Dan gootni anaa miti. Ani sagaleedha. Sagalee saba kootiiti ammoo abadan nafxanyaa jalaa mataa gadi hin qabadhu ammoo. Waan kana hojjan Oromoon bakka Jawaar Mohaammed hin jirretti bakka Jawaar Mohaammed hidhamee jirutti Oromoonni lafatti hafan hanga dandeenyuun waan sana qaawwa takkallee yoo cufne hojjechuun dirqama keenya jenneeti ka hojjetaa jiru. Kanaaf warri har'a kaleessa inaa Jawaar Mohaammed waliin nyaattanii har'a isa nyaatan warri har'a Jawaar Mohaammed duultan boru Jawaar Mohaammed gooftaa kennaa mootii kennaa akka isin jettan nan beeka. Because namni garaadhaaf bulu dhaaba waan hin qabneef jechuudha. Dhaaba waan hin qabneef ejjennoo waan hin qabneef Baqqalaa Garbaa 10 ka hidhameef bar ejjennoo qabaachuu isaati. Goota jechuun ka akkasiisan. Goota jechuun nama akkasiisan laala. 10 hidhamuun nama tokko kaayyoo itti amaneef. 10 hidhamuun gootni ka akkasiisan. 9 gubadha malee haqa Oromoo hin jijjiiru kan jedhee mana hidhaatitti dhugaa jirtu afoo taa'ee waraana isaanii afoo taa'ee ka ittime hayyuu fi goonni ka akka Jawaar Mohaammed sanniin. Lakki ati nan sobdu ati ni kijibda hidhee qawwee isaa fudhateeti kan bosona seene kan akka Jaalmaaroo sanfa. Nuti sagaleedha. Gootummaa jedhamuudhaaf ammoo guyyaa lafarratti qabatamatti haalli mijaa'ee biyya san keessa gallee waan qabatamaa lafa gootummaan maal akka qabdu probably guyyaa san agarsiisuu hin danda'ama. Har'aaf garuu wanti hojjennu sagalee uummata keenyaatiif ta'uudha. Sagalee uummata keenyaatiif ta'uun ammoo dirqama.
waajiba warri islaamaa akkasii ta'e waajiba dirqama akkuma anarra dirqama hunda keessan irratti illee dirqama tanuma jechuun barbaada naaf jiraadhaa guyyaa gaarii assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh oromootoo I love you Abiy Ahmed bye bye yeroon ati qabdu filannoodhaan aangoo irra turuun abadan hin danda'amu